Hamma yoomitti ilaala guyyaa tokkotti namni 40 ol ajjeefame. Manni kiristaanaa gubate, manneen jireenyaa 200 ol kan kiristaanotaa gubame. Mee maalumatu jedhama kun? Akka nama biyya hin qabneetti gaafa kiristaanonni godaanan qe'ee isaanii gadhiisanii qe'ee isaanii jalaa gubate. Kanaafuu waan kun gara sabummaatti kan geessus jira. Akkuma sila jedhe sabummaa miti jechaadha. Amaaraa namoonni tokko tokko waan amaaraa ta'aniif manni isaanii gubatee ajjeefaman. No, kun duula ortodoksii balleessuuti. Kana jala sararaa fudhadhaa. Ortodoksii balleessuuf ka'aniiru jechaadha. Warri kan keenyas ortodoksoonnis jechaadha. Uummanni naannoo kana jirtan immoo sirriitti dhagaha. Warroonni biyya alaa biyya garaagaraa jirtanis naannoo sun warri taatan gara Arsiitti warroonni dhiyaatanis naannoo biraa Oromiyaa guutuu keessa kan jirtanis naannoo keessanitti maatii keessanis gorsa keessattuu kan ba'aa guddaa ta'e waa'ee baandiraa kana jechaadha. Mana kiristaanaa kana keessa haa ba'u. Erga waan hin taane kana nutti geesse alaabaa siyaasaa jedhamee kan siyaasaati. Manni kiristaanaas kan hin barbaadu jetteetti. Kan mana kiristaanaas miti. Namoonni tokko tokko alaabaa kanatti muucicci kan jedhan nama rakkina qabanidha jechaadha. Isaan dhuguma nama poolitikaa keessa jiran mana kiristaanaa keessa taa'anii nama biraa kan deeggaranidha jechaadha. Kanaafiyyuu kana nurraa baasaadha. Amantoonni naannoo suni mana kiristaanaa keessa kana baasaadha. Sababa kanaatti ortodoksiin amantaan kun kan nafxanyaati. Amantaan kun kan saba tokkooti kan jedhan. Kiristoos dhiiga isaatiin kan bu'uuresse kana jechaadha. Kanas balleessaa jedhaanii nuti durii kaasnellee dubbachaa turre itti arrabsamne kunoo gatii kaffalaa irti manni kiristaanaa. Kiristaanonni itti dhiigaa jiru. Kiristaanonni itti obbaafachaa jiru jechaadha. Godaanaa jiru. Manni isaanii gubataa jira. Maqaa abbaa kan ilmaa kan ofirra qulqulluu waaqayyo tokko nameen lafa jirtanitti nageenya waaqayyo isiniif haa baay'atuun jedha. Egaa waan biraa hin dubbadhu. Viidiyoon kun qofaan akka nama baay'ee bira ga'uuf laayikii fi sheer naa godha. Laayikii fi sheer naa godha. Sabskiraayib godha. Kanuma. Egaa maal jechuun barbaade waa'ee uummata Arsii kanaan wal qabatee kiristaanota ortodoksoota Arsii kanatti dhumuun wal qabatee namoonni tokko tokko waan baay'ee jechaa jiru jechaadha. Tokko tokko gaafa afaan banummoo sammuun isaas ni mul'ata. Kan sin ajaa'ibu mana kiristaanaatti qacaramee mana kiristaanaatti karsiisaa soo guutu gaafa qarshii barbaadu soo achi fiigu qacaramaa mana kiristaanaallee ta'ee waan kana kan xaxaa jiru faa hedduutu jira. Isa kana arguu caala wanti nama gaddisiisu hin jiru jechaadha. Maaliif abbaa garaa waan ta'aniif jechaadha. Dur bakka akka nama quuqama qabuutti akka nama saba kanaaf amantaa kanaaf quuqama qabuutti afaan banaa kan baate hundi har'a gaafa qarshii fi karsiishii guuttattu waan hin taane jiru. Maalitti oofaa jiru? Waan kana sabummaa faatti kan oofaa jiran jiru. Kana malee immoo ukura kaasuu fi kan jedhanis ni jiru jechaadha. Ukura poolitikoonyoonni kaasuufidha kan jedhan. Akka sabaatti maalidha? Namoonni Arsiitti dhumaa jiran namoonni tokko tokko Amaara waan ta'aniif isaantu ajjeefamaa jira. Maaliif du'a Amaarri? Maaliif du'a sabni biraas? Namni maaf du'a? Cal jedhee maa du'a namni? Kana malee miti. Kana malee immoo jechaadha. Waa'een sabummaa gonkumaa hin jiru jechaadha. Kan dhumaa jiru ortodoksiidha jechaadha. Waa'ee sabaa dhiisaa. Duulli kun duula ortodoksii balleessuuti jechaadha bakka naannoo suni. Tokko jedhanii ka'u miti ammas jalqabas gaafa biyya kana seenan jarri keessattuu egaa qarqara biyya deeman hundarratti qarqara qabatu. Bakka galaanni jiru qarqara qabatanii achi ol deemu jechaadha. Ajjeesanii akkas godhanii waan ta'e sodaachisanii haala kanaan jechaadha. Kanaafiyyuu ammas taanaan kun duula ortodoksii balleessuuti malee waan biraa miti jechaadha. Sabummaadha maal warri jettan dhaaba. Kun duula ortodoksii balleessuuti jechaadha. Kan sin ajaa'ibu guyyaa kaleessaa jechuunis gaafa bultii 26 illee gaafa bultii 26 odeeffannoon dhaqqabeen jechaadha. Naannoo Arsii Bahaa Asakootti jechaadha. Kiristaanonni 49 illee akka ajjeefaman. Ilaala kiristaanonni 49 ajjeefamanii manneen jireenyaa 230 ol ta'an ibiddaan gubamaniiru jechaadha. Manneen jireenyaa isaaniiti kun laala. Naannoo Arsii Asallaatti hiiqufaallee manneen jireenyaa kiristaanota 27 olis gubataniiru jechaadha. Kana dhagaanii bakka wal dammaqsanii isaan kana hojjetu jechaadha. Hidhannoodhaan maaliif jennaan amantaa isaanii keessatti ajjeesuun waan akkanaa kun
never bakka waanuma barbaachisudha jechaadha isaan. Haala kanaan kan isaan wanneedha waan ta'eef nuti bakka faarfannaa gaddaa faarfannaa dhiiganaa butee nu godhennaa akkas amma yoomitti ta'a wanta akkasii isaan hidhannoodhaan jechaadha. Amantaa isaanii kan eeggatan kan keenyoo egaa kiristaanummaa tokkasuma jechaadha yoo laaltan waan akkanaas yoo dhufe keessa dabarree isaaniif miti yaa waaqayyooti qalbii kenniifi ati laphee isaanii cabsii jaalalaan cabsii jenna. Garuu isaan nu ciisaa hin jiranii isaan haala kanaan kiristaanota nurraa fixaa jiru. Manneen kiristaanaa keenya gubaa jiru. Manneen kiristaanaa gubatanii manni kiristaanotaa gubataniiru. Hubadhaa laala waan ta'aa jiru achitti. Maal godhu kiristaanota mana kiristaanaa tokko maatii mulu daa'ima waggaa 2 waggaa araasii maan ta'in daa'imallee ni ajjeesu jechaadha. Hunda mana sun mana tokko miseensa mana tokko hunda ajjeesu jechaadha. Ilaala. Miseensa hunda ni ajjeesu mana ni gubu. Maatii sun badee moo hin badne bade. Lafni isaa qabeenyi isaa waan hundi isaa goodaatti hafaa jechaadha. Ofii isaanii fudhatu. Nama isaanii irra galchu. Kiristaanni badeechi. Maatii tokkos akkasitti. Mana kiristaanaan qulleessanii jechaadha. Dhufanii bakka maatii gubanii sun nama isaanii irra kaa'anii jechaadha laala. Haala kanaan kan adeemsifamaa jiru jechaadha. Kiristaanota kan balleessaa jiran. Nuuf garuu nuuf hin galu. Irra caala immoo wanti nu wanneechaa jiru mee obboloonni keenya barattanis amma biyya alaa biyya garaagaraa kan jirtan naannoo sun kan jirtanis adaraa waaqayyoo isiniin jedha. Ergaa tokko isiniif qaba. Biyya alaa biyya garaagaraa kan jirtan hundumti keessan maatii keessan naannoo keessan gorsaa nuti kanaan dura dubbanneerra. Siyaasni mana kiristaanaa keessaa bahuu qaba. Ammas tokko immoo kan mana kiristaanaa keenyas kan gubsiisu namnis akka du'u kan godhu tokko immoo siyaasa guddaa mana kiristaanaa keenya keessa seenee jirudha. Siyaasa hin taane amantaan kan biraa siyaasni kan biraa. Arsii keessa ta'anii Baalee keessa ta'anii Shawaa keessa ta'anii eessa keessa Wallagga eessa ta'anii isa hidhatee jiru faannoo kan deeggaran hedduu isaaniitu jira jechaadha. Finfinnee keessatti illee qarshii walitti qabuudhaan meeshaa waraanaa bituudhaan achitti ergu jechaadha. Argamni isaanii mana kiristaanaati. Hedduu isaanii qabamee hidhamaa jira jechaadha. Nama meeqa beekna nutu. Qeesiinis monokseenis daaquunis bahi wanni keessattuu manneen kiristaanaa Arsii keessa jiran dhugaa dubbachuuf anan dhaqee arge. Asallaadhuma keessallee alaabaan siyaasaa Asallaa magaalaa ishii keessame mana kiristaanaa Mikaa'elaa fa'a. Bara wanni isaarraa kaasee bahi jira Asallaa keessa jechaadha. Qalamni sun ka'eera hin kaane. Namni immoo kanan barbaadu erga namni kanan barbaanne erga siyaasni bara kanaa kanan barbaanne mana kiristaanaarraa nuu kaasaa bakka. Kaasaa manni kiristaanaa qulqulleetti haa taatu adii dibaa. Ilaala manni kiristaanaa waan akkanaa irratti ciccitanii hafan yoo jira hundi isaanii achi keessa rakkoo jira jecha. Baadiyyaa keessa bakka kiristaanonni hin jirretti alaabaa siyaasaa kana mana kiristaanaa hunda dibuudhaan kunoo Minilikidha jarri kun akkasidha amantaan kun kan nafxanyaati amantaan kun kan maalitti jechisiisu jechaadha. Sababa nama tokko jechaadha. Kanaafuu furmaanni maalidha? Kiristaanonni achitti bultan warri sagalee kana dhageessan kana nurraa kaasaa manni keenya mana waaqayyoo haa ta'u. Nuti nama faana walitti bu'uun barbaannu arrabsamuun barbaannu amantaan kun kan nafxanyaa osoo hin taane kan saba hundaati kan addunyaa kanaati abbaan barbaade dhufee kan itti boqotu ortodoksiin qulqulleettiidha dhugaadha karaa Kiristoos nama geessitudha. Kanaafuu siyaasa keessan nurraa fuudhaa badaadhaani. Gaafa ati alaabaan kun hin barbaachisu mana kiristaanaatti jettu ati siyaasa bakka oggus ati siyaasa isaan qulqulluudha. Ati taaddisoodha isaan ortodoksii dhugaadha. Ilaala. Kanaafuu durii kaasnee kan dubbachaa turre nuti waa'ee kanaafaati. Haa ka'u maaloo jechaa turre irra jechaadha. Ilaala. Kanaafuu sirriitti na dhaggeeffadha. Furmaanni inni guddaan tokkoffaan kiristaanonni naannoo sun jirtan wal qindeessaa seeraan. Tokkummaa keessan jabeessaa. Hamma yoomitti ajjeefamu, hamma yoomitti godaanu, hamma yoomitti manni kiristaanonni gubachuu manni isaanii gubata. Kana malee immoo mana kiristaanaa naannoo sun jiru siyaasa irraa bilisa godhaa. Rakkoo guddaas kan jirus mana kiristaanaa keenya keessa. Ilaala. Maaliif jarri qaawwaa barbaaddi? Ortodoksii irratti qaawwaa barbaadu isaan kiristaanota irratti qaawwaa barbaadu. Gaafa manni kiristaanaa alaabaa siyaasaa dibame kunoo amantaa nafxanyaateedha. Amantaa Kiristoos bu'uuresse kan. Namni immoo kiristaanonni naannoo sun jirtan warri mana kiristaanaa sunitti bultan abboota faana walitti mari'adhaa. Maal abboota keenya kanan godhiinaadha.
qalamii sun yoo jibban barri kun jibbi taanaan bara fakkaadhaadha wangeelli. Siyaasni kun jibbi taanaan balleessa nuti fannoo Kiristoos malee carqii miti alaabaa miti kan itti amannee yookaan immoo kan mallattoo keenya ta'e jechaadha. Ilaala kan nuti amannee jirru waaqa keenya Kiristoos mallattoon keenya kiristaanummaa ta'uu keenya fannoodha. Kanaafuu kana nurraa balleessaa waliin haasaa. Keessattuu manneen kiristaanaa tokko ilaa jabaatanii waa'ee alaabaa irrattis waa'ee waan garaagaraa irrattis falman rakkoo guddaa warra qabanidha jechaadha isaan. Ilaala. Kiristaanota isaan duuba jiraniif kan homaa hin yaannedha. Hubadhaa. Hamma yoomitti ilaala guyyaa tokkotti namni 40 ol ajjeefame manni kiristaanaa gubate manneen jireenyaa 200 ol kan kiristaanotaa gubame mee maalumatu jedhama kun? Akka nama biyya hin qabneetti gaafa kiristaanonni godaanan qe'ee isaanii gadhiisanii qe'ee isaanii jalaa gubate. Kanaafuu waan kun gara sabummaatti kan geessus jira. Akkuma sila jedhe sabummaa miti jechaadha. Amaaraa namoonni tokko waan amaaraa ta'aniif manni isaanii gubatee ajjeefaman. Kun duula ortodoksii balleessuuti. Kana jala sararaa fudhadhaa. Ortodoksii balleessuuf ka'aniiru jechaadha. Warri kan keenyas ortodoksoonnis jechaadha. Uummanni naannoo kana jirtan immoo sirriitti dhagaha. Warroonni biyya alaa biyya garaagaraa jirtanis naannoo sun yoo warri taatan gara Arsiitti warroonni dhiyaatanis naannoo biraa Oromiyaa guutuu keessa kan jirtanis naannoo keessanitti maatii keessanis gorsa keessattuu kan ba'aa guddaa ta'e waa'ee baandiraa kana jechaadha. Mana kiristaanaa kana keessa haa ba'u. Erga waan hin taane kana nutti geesse alaabaa siyaasaa jedhamee kan siyaasaati. Manni kiristaanas kan hin barbaadu jetteetti. Kan mana kiristaanaas miti. Namoonni tokko alaabaa kanatti muucicci kan jedhan nama rakkina qabanidha jechaadha isaan. Dhuguma nama poolitikaa keessa jiran mana kiristaanaa keessa taa'anii nama biraa kan deeggaranidha jechaadha. Kanaafiyyuu kana nurraa baasaadha. Amantoonni naannoo suni mana kiristaanaa keessaa kana baasaadha. Sababa kanaatti ortodoksiin amantaan kun kan nafxanyaati. Amantaan kun kan saba tokkooti kan jedhan. Kiristoos dhiiga isaatiin kan bu'uuresse kana jechaadha. Kanas balleessaa jedhaanii nuti durii kaasnellee dubbachaa turre itti arrabsamne kunoo gatii kaffalaa irti manni kiristaanaa. Kiristaanonni itti dhiigaa jiru. Kiristaanonni itti obbaafachaa jiru jechaadha. Godaanaa jiru. Manni isaanii gubataa jira. Kanaaf obboloota koo jabaadhaa walaa jabeessinu. Sirriitti qindaa'aa wal qindeessaa. Ajjeefamuu bichaa ari'atamuu bichaa nama yoomitti. Kanaaf Waaqayyo hunduma keessan faana haa ta'u viidiyoo kana sirriitti sheer godhaa. Nama baay'ee biraan akka ga'uun barbaada jechaadha. Kanaafiyyuu egaa har'a waan akka ta'e boru waan akka ta'u hin beeknu nuti. Hunduu abboonni keenyas cal jedhanii gaddanuu isaanitti dhagahame ibsu malee waan ta'aa jiru nuuf himaa hin jiran jechaadha. Ilaala nama daa'imaaf garaa hin laafnedha. Nama daa'ima araasii ilaalee garaa hin laafne morma irraa kutu ibidda wajjin gubu nama akkanaa faana. Ani namni garaa jabummaan akkanaa eessa akka dhufe hin beekne. Bara bineensi illee nama mararfatu hin barri kun. Namni garuu walii isaatiif wanti dhagahamu tokko waan tokko hin jiru. Ilaala. Har'a ilaala. Otoon viidiyoo kana hojjedhu waan hin taane waan lama dhage. Hoolotaa fi naannoo sandaafaatti ilaala. Namni walitti naafaa. Namni waan har'a asii jiru har'a dhiisee boru deemu kan har'a malee boru jiraachuu san beekni kan wal galaafachaa. Har'a tokko mana murtii hoolotaatti akkamitti akka inni hidhatee seenu hin beekne. Abbaa murtii kan taate isayyuu shamarreedha. Abbaa murtiiti gaafa ishiin murtii dabarsitu shugguxiidhaan na ajjeese. Akkasumas immoo haadha manaa isaati inatti fakkaate kan wal falmaa jiran ishiis achumatti ajjeese ilaala. Mana murtiitu dhaddacha irratti. Atileetiin tokkos immoo atileetii tokko shugguxiidhaan na ajjeese sandaafaatti. Mee waan nuti dhagahaa jirru kun ikkoo maal jennu? Kanaafiyyuu hundumti keenyayyuu gara Waaqayyootti haa deebinu. Kiristaanota godaanaa jiran, kiristaanota dararamaa jiran kanaafis haa dhaqqabnu. Keessattuu immoo warroota lubbuu isaanii darbeef Waaqayyo ol samiitti nuuf haa yaadatu. Isaan Waaqayyo faana Yerusaalem keessa gammachuudhaan jiraatu. Maaliif? Maqaa isaatiif. Ilaala. Maqaa isaatiif kan wareegame. Maqaa Kiristoosiif kiristaanummaaf kan wareegame dhumni isaa badii miti waan ta'eef jechaadha. Warroota godaananii bakka garaagaraa jiranillee naannoo sun kan jirtan sirriitti simadhaanii jajjabeessaa wajjin jiraadhaa jechuun barbaada. Hundumti keessaniyyuu
wal gorsaa, wal jajjabeessaa, waliif birmadhaa, waliif kadhadhaa. Yeroon kun yeroo zoomaati, sooma duuka buutotaati. Duuka buutonni Waaqayyoos addunyaa kana bakka 12tti fo'atanii egaa lallabaaf Kiristoos egaa guyyaa 40ffaatti gaafa ol ba'u amma hafuura qulqulluu suniif ergutti Yerusaalem keessa turaa jedhanii guyyaa 50ffaa hafuura qulqulluu ergee fi hafuuraan guutamanii afaan qooqa hedduu dubbatanii qooqa 72 ol dubbatanii addunyaa kana bakka 12tti hiratanii egaa lallabuuf yerootti deemanidha waan ta'eef jechaadha. Lallaba kana keessas qormaanni itti dhufeera, ari'atamuun, gidirfamuun, garafamuun, fannifamuun, ajjeefamuun waan hedduun itti dhufeera jechaadha. Yeroo kana faana ammoo walitti dhufee fi kanan kana isiniif kaase jechaadha. Yeroo kana faana wal fakkaata waan ta'eef kanaafiyyuu duuka bu'ummaadha kan isaan bahaa jiran obboloonni keenya. Egaa warra du'eef Waaqayyo egaa mootummaa isaatti yaadatu, warra miidhaan irra geessu Waaqayyo jajjabeessee isaan haa kaasu, warra godaananis qe'ee isaaniitti haa deebisu, kiristaanota nuuf haa cimsu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya keenya, mana kiristaanaa keenya, abboota keenya akkasumas kiristaanota hunda nuuf haa eegu. Warroota hammeenya kana nurratti raawwatan illee Waaqayyo laphee isaaniif haa kennu, laphee isaanii sammuu isaanii haa deebisuu fi nama nagaa haa godhu. Seexana waan kana isaan raawwachiise illee irraa cabsee nama nagaa haa taasisu. Araarsummaan dubroo Maariyaam giiftii keenya yeroo hunda nuuf haa ta'u. Ulfaadhaa kabajamaa.